Ay Saidoo ay Beezaa innaante innaante barakiinaan barakiinaadhaan ayyuun Saidoon tini jettee of of fuusisnaa isheen kun barakiinaa fidattee dhufte qoy an kan hin jedhu lakka waan badaa badaas koppii namarraan godhama ani koo waanuma gaarii koppii namarraa godhuun se'e. Waa jechuun waan xuruu xuruu waan namni tokko xuruu wayii hojjete waan xuruu xuruu namarraa korrojaman se'e malee ani waan badaa akkasii namarraa korrojaman se'e. Ayyuudhaaf hin taane barakiinaa dhuguun kunoo macarrashaan ishii kunoo dhiiruma akkuma Saidoo kadhattee barakiinaa dhugde ammallee mandararra deemtee dhiira kadhatti. Mana dhiiraatti galtee takka garadeedha, takka sarraatenyaa koodha, takka maalii koodha, takka maraattuudha. Ayyuun osoo milkoofte silaa nutu dhuga. Callixu goone nunu barakiinaa dhuguu barbaanneerra waan ta'eef barakiinaa dhugna ture. Ayyuun hin milkoofne. Isheen firiijii keessa kaawwattee kaawwattee gaafa shirri jettu dhugduyyuu hin milkoofne. Innaa isheen kun immoo jechuudha. Isheen kun immoo fakkeessituu kana. Nagaan siniif haa ta'u kabajamtoota hordoftoota akkam jirtu nagaa keessanii an baay'ee nagaa koo galata waaqaa ta'u bakka jiraattan magaarra geessanii. Egaa afaan keenya jira waan ta'eef inuma dubbanna amma gaafa zim jennu zim jechisiisamnutti dubbachuu isnatti. የራሷን አሳርራ የሰውን ታማጽላለች። ማለት dabaru wala sinitti dhibu babbaaqsa kana warri beektan beektu warri hin beekne naan dakalu waan isin kowantii jalatti naa barreessitanii jedhe Amaariffaan. Innaa kabajamtoota hordoftoota kiyya yaa sammuu kiyya yoo riilaaksii godhe malee sammuun kiyya na dhoha na dhoha beektu waama tokko tokko laalee laalee mayoon kokkolfe kana kana malee sammuu koo hin jabaatte kanaafan kolfuu dhufe beektu Beezaatti jechuudha. Innaa amma maaliif hin dhugne ree habiibti? Silaa xurii garaa kee keessa mushu godhe si dhiqa. Isa akkana si godhu si dhiqa. Fakkeessuu kana fakkeessuu kana fakkeessuu kana isa fakkeessitu qulqulleessee si dhiqa. Eenyuun gowwoomsuuf eenyuun eenyuun fakkeessuuf shaarbii uffattee dhufte hijaaba godhatte eenyuun fakkeessuuf. Kaleessa dheengadda nyaatamnee rakkoon nama qumaara haasa'ee nyaatamedhaan qumaara haasofnee nama nyaatamedha. Ayyuun nu ultee nu ultee hijaaba uffattee kunoo ammoo wallaahii sana amma yoo inni akka kakattu wallaahii itti iddoo sanas deemtee argite mitiire isa asitti fakkeessaa turtee fi itti bare. Fakkeessuu waan barteef achitti illee akkas jettee kakatte jechuudha. Akkas jettee kakatte fakkeessuudha waan ta'eef. Innaa isheen kunis maal jettee maattee haaraa bifa tokko waan ta'e jetteetti yeroo nagaa gaafattu nan irraanfadhe malee fakkeessituun kun sayyaa koo sayyaa koo saa godhe achi siyaa darbu. Maal taate dubartiin maaliin maaliin maraatti dubartiin dubartiin afaan nu qabachiiste bara afaan afaan qabannee jirra. Sanuu jechuun akka ayyuu akka namni hin jenneef egaa dursa. Birrii barbaade akka namni hin jenneef ani hojjedheeyyuu maalii maaliin ta'a. Maani Sayidoonii rakkoo dubartii godhate moo baqaa dubartii abe moo kan jechuu dhagahan moo Sayidoon malee Adaamaa keessa dhiirri hin jiru moo maanni waan saayyuu Adaamaa kee shirshir jedhee qeerroo meeqatu jira shirshir jedhee araadaa meeqatu jira. Moo kan Sayidoo kana maalumatti godhame qoy qoy durayyuu wanti maa jettee salaam bara duri durii jechuudha. Dureen naa baratu Sayidoonii akkanuma dubartoonni isa jaallataa bahanii hin jaallatu garmalee ma durii kaaseetudha jetteetu Sumayyaa olaa baate. Isheen illee Sayidoo jaallatamaadha jechuun toon barbaadde toon taane amalli Sayidoo akka badaa wayiitti saaluu yookaas kaasuu barbaaddeetu. Innaa dubartoonni kun immoo jechuudha. Kaleessa dheengaddaa sijjammar isheen kun ayyuu faana hiriyaa taate otoo jirtu haraameedha bara Beezaan kun sirriitti haraamiyyaadha bara. Dura durayyuu otoo salaam faana maqaan ishee ayyuu faana hiriyaadha otoo jedhanii jiraniiti. Waan ta'e goggootee maal arga goggootee goggootee Sayidoon na jaallatatte viidiyoo faana wawwaraabdee xiffiidhaan tumamtee funyaan kee dhiiga yaastee ayyuun amma immoo zooroo zooroo deemtee deemtee yeroo ayyuun asii deemtu isheen immoo haala mijeeffattee dhufte jechuudha. Osoo wayiitii wanti kun waan nama barsiisu wayii qaba argitanii. Amma fakkeenyaaf hiriyaan kee tokko Jaalallee haa ta'u, abbaa manaa haa ta'u, hiriyaan kee jechuudha. Hiriyaa keetti garuu wal dhabii haaluma wayiitiin yeroo tokko hiriyaa kee turtee, yeroo kaan hiriyaa kee turtee, garuu yeroo isheen adda baatu dhaqxee nama isaanitti ni heerumta. Sin dabbaru. Guyyaa tokko minaa wajjin nyaatanii, bishaan wajjin dhugdanii, iddoo tokko ciistan, sin dabbaru. Baay'ee ይደብራል። በጣም shame ነው shame። Ay, Zayidoon hin kadhatayyuu cillitti haa ofii si jamara ofii ishii fidattee maal gochii irraa qaba, haa dhugdee hin assanaabbatnayyuu. Warra akkas akkasii maqaa dubartii nyaatte, maqaa dubartii nyaatte. Dhugaan siniin jedha, maqaa dubartii, maqaa shamarranii nyaatte. Durbi yeroo kana shanqat jecha aayifoonii qabattee, boorsaa qabattee, tish, maqaa kun akkamina aggala maal ilaalta jettee arrabsuu qabdu. Amma kunoo kadhaadhaan isgoo na fuudhi, adaraa kee na fuudhi, basgaaber na fuudhi, adaraa waaqaa na fuudhi, maali tokko moo na fuudhi, na fuudhi, sin fuudhu, niin kaffala, shufeera na fuudhi maan jenne reeyyuu, shufeera na fuudhi, na sin fuudhu, siin kaffala, nan kaadhimaan qabaadha. Amma dubartii akkatti Itoophiyaa keessa na fuudhi, na fuudhi jettee kunoo iyyuu jalqabdee jirti jechuudha. Isin maal keessa jirtu? Isin oskaadhaanii maal haasaartu? Adaraa keessan na fuudhi moo nan fuudhin jechaartu? Na fuudhin anu akka kootti na fuudhiirra nan fuudhinii wayya. Baresi maaliif fuudhamtu? Fuudhaminaa warri fuudhamne kun amma taqaaxallee qixxil qixxil jenneetu kun gimmaasha keenya jira jechuun hudduun jirtiif lubbuun xiixxeedha Oromoo. Lubbuun jirtii fi hudduun xiixxeedha. Amma lubbuun nu keessa waan jirtuuf haasofna malee akka durii miti habiiboche, እንደ ድሮ አይደለም። So na fuudhiirra na fuudhiniyyuu wayya. Mina abbaatu si cannaqe ደግሞ dhuguma yeroo tokko tokko gaa'elli kun qilinxoodha. Qilinxoo, qilinxoon daa mana hidhaan daa'umi mana hidhaa iyyuu nyaata iyyuu mootummaatu si kenna. Bakka nyaata iyyuu hojjettee nyaattu. Gaa'elli iyyuu qilinxoo caala. Qilinxoo caala. Dhugaa isiniin jedhu. Bakka dibbiin kan jedhe qilinxoo caala. Maal abbaa ishiitti godhu? Tish, anama tamaarareen jiraan isiniin jedhu. Haala amma ani keessa jiru kanaan heerumaa namaan hin jedhu. Jaallatanii jibbitanii haala ammaa kan amma keessa jiru heerumaan hin barbaachisu. Na fuudhi, na shufeera na fuudhin hin barbaachisu. Shufeera na dhiisi. Tish, manarraa fuutaa badasi. Ani hin barbaadu. Heeruma hin barbaadu. Isa jedhan keessa hin jira. Na taraddaatu oor na hubattu jedhee abdiin qaba. Waan akkas na haasofsiisu. Waan dhuge osoo hin taane bunallee dhugne. Shaayillee dhugne. Waan sin dhugaa sin amma isaatti meeqadha? Gadi dhiyuu ka'ee namni bunallee dhugne. Shaayillee dhugne. Waan bakka waan shirshir nama godhu kana, nikootiinii qabu, sammuu moqmoq godhu kana maallee dhugne. Garuu waan na keessa jiru moqmoq na godheetii jira jechuudha. Kanaafuu habiibti, yoo barbaadde kunuu ol bahiti addabaabayii irratti dhugi, dhugi. Maa maqaa sababa goon kanaan dura Sayidoon hin dhugdi jedheetu of ajjeeste jedheetu kunoo amma amma yoona akka hidaa baankii irraa bahuu dideera. Hidaa baankii ta'e irratti ta'e jechuudha. Wayi jireenya isaatti hin deebine, wayi maqaa isaatti hin deebine, wayi jiruu isaatti hin deebine, wayi maalummaa isaatti hin deebine, akkanatti kunoo nadheen ufteetti roorristi. Kunis kottimee mana kee mana argadhe minaasii qopheessee naannoo jaallatta. Kun immoo as eengada kana gadhiistee nama fuudhu barbaada, ana ana fuudha sayyaa saasiyaa godhu. ምን አይነት ነው? በስመ አብ ወልድ።